wal haleellaa cimaa dhimma waancaa falmachuu Arsenaalii fi Siitii galgala sa'aatii tokkoof walakkaa irraa eegalu. Arteettaa fi Gaardoolaan barataa fi barsiisaa turani. Lammiileen Ispeen kunneen lameen sirriitti quba wal qabu. Dubbii hin haalamne baay'een kan dhugaa bahan Arteettaa keessatti Peep Gaardoolaa daawwachuun baratamaa dhufeera. Gochoonni Arteettaan dirree irratti raawwatu hundi kanuma Peep jechuun ni danda'ama. Deemee akkaataan uffannaa isaaniiyyuu kan Peep Gaardoolaa irraa adda hin ba'uun baay'een dubbataniiru. Waanuma jedhame kan fakkaatu Mikaa'el Arteettaan muuxannoo leenjisummaa Peep Gaardoolaa irraa barateen deebisee waggoota arfan darban jala dhaabbateera. Sirriittis qoreera. Yeroo baay'ee Siitiin waancaa biraan ga'ee kan deebi'e Arsenaal barana ammoo waan hundaan Siitii of duuba hiriirsuun Arteettaan namummaa isaa leenjisee Gaardoolaatti mataa dhukkubbii hamaa ta'uun waanuma dirree irratti mul'atudha. Kilaboonni lameen Arsenaalii fi Manchester Siitiin galgala tapha shaampiyoonsummaa waancaa Karabaa'oof Wembileetti wal argu. Arsenaal waancaa kanarraa baay'ee fagaatee waggootiin 32 darbaniiru. Kilabichi waancaa hunda erga argates bubbuleera. Kanaaf warri Arsenaal har'a galgala qoosaan hin jiru waan jedhan fakkaatu. Bakki tapha Wembilee ta'uun ammoo Mikaa'el Arteettaa fi Arsenaal akka ayyaana ilaallatan isaan taasiseera. Maaliif jennaan Arteettaan taphataas leenjisaas ta'ee dirree kana irratti injifatames hin beeku. Gama Arsenaal waan biraas jira. Har'a Arsenaal Manchester City kan injifatu taanaan Eberichi Izeen Wembileetti waggaa osoo hin guutiin yeroo sadiif miira injifannoo qooddachuuf carraa argata. Manchester Cityin kilaba Peep Gaardoolaan gama isaatiin waggoota 7 darban hagas mara dharraa waancaa qabaachuus baatan garuu deeggaraa waancaa bare biratti harka duwwaa galuu waan hin barbaanneef tapha duraan taphachuun beekaman irratti sona dabaluun ciminaan akka dhufan xiinxaluun nama rakkisu. Kilaboonni lameen kana dura tapha xumura waancaa Karabaa'oon waggaa 8 dura akkuma har'aa wal arguun Siitiin injifateera. Har'a garuu leenjisaan Arsenaal Mikaa'el Arteettaadha. Wembileen qe'ee yeroo 8tti milkaa'edha. Galgala sa'aatii 1 walakkaa Arsenaalii fi Manchester Siitiin tapha xumura waancaa Karabaa'oo hawaasni ispoortii idila addunyaa xiyyeeffannoo addaan eeguutti jiru. Kilabi injifateef xiinsammuu waancaa Pirimeer Liigii guddaa sanaaf fuulduraas ni fida. Eenyutu injifata laata? Mee tilmaama keessan nuuf qooda. Kun egaa miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaa kan isin yeroo hundumaa oduu haaraa fi odeessaalee garaagaraa irraa argattanidha. Kanaaf egaa namooti subscribe hin goone subscribe gochuun maatii nuuf ta'a. Hiriyoota keessaniif illee qoodaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabajna. Yeroo nagaa dilbata bareedaa qabaadha. Guyyaan har'aa egaa Arsenaaliif immoo Siitiidhaaf milkaa'ina akka ta'u immoo walumaan kan ilaalludha. Waancaan kun egaa Pirimeer Liigii hamileedhaan akka taphatanii fi abdii akka horataniif illee kan nama kakaastu waanta ta'eef hundumti isaanii egaa xiyyeeffannoodhaan akka isaan taphatan Arsenaalis Siitiinis egaa kan baay'ee eegamudha. Kanaaf egaa hordoftoonni Arsenaal immoo barana waancaa baay'ee nyaachuudhaaf abdii guutuudhaan kan eeggatan waanta ta'eef guyyaa har'aa egaa maaltu ta'a laata? Maaltu uumama isa jedhu immoo walumaan kan ilaallu ta'a. Siitiin waancaa kana dabarsee Arsenaaliif kennamoo Arsenaaltu dabarsee kenna kan jedhu walumaan ilaalla. Mee yaada keessan koomentii godhaa isiniin jenna. Galatoomaa yeroo gaarii qabaadha.